Muhammad Biqilaan jedhama. Godina Jimmaa ana umubeeyyam ganda boree dasuuti. Hojjettuu ekstenshinii fayyaati. Nyaata madaalawaa baaqelarraa akkamitti akka hojjetamu muuxannoo qonnaan bulaa adda duree haadha taa'aa jirra. Abbaa Tamaam nama jedhamu daawwachuudhaaf yookaan immoo hubannoo isaanii fudhachuudhaaf deema waan jirruuf na hordofaa. Jarri kun. Abee. Warran. Salaamaaleekum. Maaleekum assalaam. Seena. Akkam nagaadhaa. Nagaadhaa jirtu. Fayyaadhaa. Baroo jirtu. Baroo jirra baga nagaannu ittan. Baga nagaannu ittan. Gaadhataa jira akkuma beekamu nyaanni madaalawaan baaqelarraa akkamitti akka hojjetamu akkuma beellama keenyaatiin har'aa isin biratti ilaaluu dhufnee jirra. Anis akkuma jettetti waan itti dhuftu ennaan beellama keenyatti si qopheessan si eegaa jira. Amma daawwachuun hin danda'ama re? Hin danda'ama kuttaa waan wantoota. Ishii galatoo. Waa hundaayyuu qopheesseera ilaaluu dandeessan. Mee osoo gara qophiitti galiin dura maqaa keessanii fi nyaanni madaalawaan baaqelarraa akkamitti akka hojjetamu nuuf ibsa. Maqaan kan koo Alataa Jira Jibbaatamaa. Nyaanni kan madaalamaa kan irraa qophaa'u tokko baaqilaa, tokko onboriidhaa. Tokko garbuudha, tokko misira, tokko xaafii diimaadha. Akkuma si jettanii nyaanni madaalawaan kan irraa qophaa'u tokkoffaan baaqilaa, lammaffaan misira duudaa, sadaffaan talbaa, arfaffaan lawuzii, shanaffaan kan akka garbuu, xaafii diimaa, onborii fi kan kana fakkaatan nyaatuma naannoo keessan jirurraa haala salphaa ta'een ijoollee keessan hojjetanii nyaachisuu ni danda'u. Dabalataa wanta asirratti beekamu qabu akkuma daa'immaniif marqaa lafaan isaa hojjetamu dubartoota warra hospitootaaf immoo bifuma kanaan qophaa'ee marqaa jabaansaa hojjetamee nyaatamuu ni danda'ama. Nyaadataa jirru nyaata madaalawaa jechuun maali? Kottu hojjetaan sitti mana duukaa hordofi. Meeshaanis kana qabeen sitti uffata. Ishii kottu godha. Madaalamaa jechuun tokko kan qaama namaa ijaaru, lammaffaan kan ho'ina qaama namaatiif kennu, sadaffaan kan fayyaa namaa eegu. Isin jettan nyaata madaalamaa jechuun kan ho'ina namaa kennudha, kan humna namaa kennudha, kan anniisaa namaa kennudha, kan fayyaa namaa eegudha, kan immoo pirootiinii namaaf kennudha. Kana keessatti baaqelli kan pirootiinii of keessaa qabudha. Nyaata madaalawaan maal akka ta'e sirriitti nutti himtanii jirtu waan muraasan itti dabalee amma immoo akkaataa inni itti qophaa'u sirriitti nutti agarsiisa. Nyaata madaalamaa qopheessuuf wanti nu barbaachisu tokkoffaan daakuu. Kun kan irraa qophaa'ee baaqilaa, garbuudhaa, misira callaadhaa, onboriidhaa, xaafii diimaadhaa, talbaadhaa. Kana keessatti wanti beekamuu qabu. Nyaan biilaa harka sadii. Manneen harka tokkotti mannee qopheessina. Inni biraa. Innicha hanqaaquudha, raafuudha, dhadhaa kana nu barbaachisa. Biraa wanti nu barbaachisu aannanii. Saaliya. Bisaaliin saabunaa naa kenni. Akka keenya duraan dursinee otoo hojii biraatti hin galiin saabunaadhaan dhiqachuu qabna. Qulqulleessine. Innicha akka kanatti akka hojjetaa jiru kanatti qopheessinee bareechuu qabna. Isaan keenya danfee jira amma daakuutti naadhu. Waan bilchaateef dinnichatti naanna'a. Kanaan booda waliin mannee bilcheessina. Hanqaaquu kana cabsinee nama kunirraa marqaan kun bahee ka'e kana asitti immoo kana qopheessina. Allinneeru kunnee bareechina. Kanaan booda hanqaaquutti naannee walitti mannee waliin bilcheessina gaalan. Kana fuunee raafuu waliin geenyetti naannee. Taan waan nanii aannanichaan naa kenni gaa. Itti naannee waliin manna. Raabaasuu fadhii meeshoo guddichaan naa kenni gaa. Itti naqeenya raabaasa. Taanii illee dhinnee qopheessinee raafuu waan bilchaateef ammallee itti baamna gaa kanatti.
dati na neko pesi nenya na figala na kum. Gara tajir bayas singgala tefan na gara tuoma difa kana nchede tebjani nyata kana ko pesu bartani difa kana ko pesi tani nuta gati suke seni fudda singgala tefan na orang sa budda di bartoni le difa kana sini ra bara churen do ayi gala tu wa mina gara dute gala sa budda arga. Nagatiga. Amin nagatiga. Nagangal. Pileni jo nyata madala ay roko pesin udah gacung kam. Kofa untuk teh roko pesin bekun berbaca sad. Kunis ambila kanaka garbu ombori tafidi ma. Dan nadi kanaka bakila. Dan zaita kanaka talba. Ti kan kanaka katan walitima kun kopesin. Papti jo lam mafan. Oso jitin galeni narka kianya samnaf bishanin sirrit dikanne of kopesu kamna. Najaleti untuk nida gatamun kamne. Meshaleh kanak kebojito meradisti sani kadada kab sirit dikne fayadamu kam. Kapti jo sadafan da gatamu kamne emo nyata kanak kopesinu yo kan daimani te marka ala fasa kopesina yo nama jabaf te emo marka jabaf kopesine nyacu dan nyacu. Nyata kanak emo kopesinu bakile cu sirit titi fayadamu kamna protini wanuf kesa kabuf fon ya roba iya wanin nyanef fon bakabu wanan deuf bakilukun. Bagelah sirit titi fayadamu kamnat.